ሽን ጣራት አልወጣልኝ። አንቺ ጤነኛ አይደለሽ። ምን ሆነሽ ነው? ውጣልኝ እንዴ! አመሀል እንዳንተ እንዴ? ልብስ እንትን እያልኩ እንዴ? ዝም ብለህ ዘው ብለህ ትገባለህ እኮ። እሺ እዚህ ምን ልትሰሪ መተሽ? ምን አገባህ ለምን እንደመጣሁ? አሁን ለምን ደወልሽልኝ ታዲያ? ብሩኬ ውጣልኝ። የት ነው የምወጣው? ከቤት የት ልሄድ? ልብስ ልቀይር ነው። ዝም ብለህ ዘው ብለህ አትግባ። ጤነኛ እሺ አንቺ ዝም ብለሽ ምንድን ነው? እሺ የሆነ ነገር ልታረገኝ ነው። አሰላሙ አሌይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ አላችሁ? ቤተሰቦቼ እንዴት ናችሁ? እንግዲህ መቴናል። ይሄ ቪዲዮ እናንተ ጋር ሲደርስ like አድርጉ፣ ተባበሩኝ በእናታችሁ። አላህ ይባረካችሁ። እውነት ነው የምላችሁ። Like ያደርጉ፣ አበረታቱኝ ይላለው። እንግዲህ ሀይሜ ምን ያደረገች? ብሩኬም ዛሬ ትናንትና ብሩኬ ነው፣ ዛሬ ደግሞ ሀይሚቾ ነው። ለምንድን ነው ገባ ዝም ብለህ የሆነ ነገር ብታደርግ ነው እኔን ትላለች። ደግሞ ያ አላህ ውጣልኝ አንዴ። የት ነው የምወጣው? ምን ልትሰሪ ነው? እንደዚህ አታፍጥብኝ። ምን ልትሰሪ ነው? አትይኝ። አውልቃለሁ አልኩሽ። ይኸው እያወለቅህ ነው ጫማ። እና ጫማ ላውልቅ እንዴት አለ ችግር አውጣ፣ አውጣ። ኧረ ሀይሚ በማርያም አንቺ አታድርጊ። የባሰ ምንድን ነው የምልህ? ቀጥ ብለህ ውጣ፣ ቀጥ ብለህ ውጣልኝ። አንተ አትውልቅ። ምን ልታረገኝ ነው? እኔ ፊት ነው የምትቀይረው። አንቺ ቀጥ ብለህ ውጣ። አንቺ አታርፊም እንዴ? አታርፊም? ብለህ እረፊ፣ እረፊ። አፍሽን እኮ ነው ያዝኩት። ምን አታርፊም እንዴ? እረፊ አንቺ አንቺ ሀይሚ በእግዚአብሔር አንቺ ምን አንቺ ምንድን ነው የማደርግሽ? የት ነው የምወጣው? ውጣልኝ ምናምን ትላለች። ምንድን ነው የምትይኝ? ምን ወይ ነው የኔ እናትም ምስኪን ያለ ራሱ ሀፍትሽ ነው የተባበረው። ቁልፉ ከወንድሞ ወሰደ። ቤት ገብታ ብሩኬ ደግሞ ልብስ ቀየር ቤት ገባ። ሲገባ እሷ አለች። ለምንድን ነው ገባ? ለምንድን ነው መጣ? የሆነ ነገር ብታደርጊ ነው ድረሱኝ ያለች ነው። መጨረሻ ላይ ሙሽ መጣች። ወላሂ ላዚም ሙሽዬ ያሶችኝ ሙሽዬ ያሶችኝ ልብስ ሊቀይር ነው ሙሽዬ ያሶችኝ ያለች። ወላሂ ሀይሜ ወላሂ ወዮ ብድር በብድር ትናንትና ብሩክ እንደዚህ ያደርጓል። ፈርታ ነው መጨረሻ ላይ ትታ የሄደችው። ዛሬ ደግሞ ራሱ ነው እንደዚህ ያደረገችው። መታ ቤት ማለት ነው። ወላሂ ሳኩኝ akkuma argitan egaa ወዮ ወዮ mana galtee obboleessa Burukee irraa aftish irraa qulfii fudhattee mana galtee inni achitti wayyaa qayyarata hin beekte edde ciisa isaati. Inni quban qabu isaatiin nan dhufa jette bakka biraatti bilbiltee fi galee wayyaa qayyaradhee anna qadhee wayyaa qayyaradhee dhufaa jedheen ittiin haasoftee jechuudha. Kaameraa oskitee mana keessa jechuudha. Kaameraa oskitee manni gisee mana banatee ol galu isheetu jira. Akkam eessaa dhuftee jedhee eessaa dhuftee galtee jedhe eenyu qulfisii kennee hafti ishii jetteen maal hojii dhuftee si abba wayyaa qayyarachuu fi wayyaa maal qayyartaa asiitii jedhee narraa bahi maal hojii dhuftee ati maal hojii wal galtee waan gochuuf ufte uu jette dhugaa rabbii wallaahi እዚህ ቤት namni hin jiru wallaa keessan jette. Jaartiin መጨረሻ irratti. Otoo isheen wachuu otoo isheen iyyitu dhugaa seeti jaartiin hin dhufte dhugaa rabbi. Yaa himee dhugaa maali Burukeetu kaleessa Burukeedha, har'a isheedha. Burukee booda irratti kaleessa jechuun sodaattee otoo intin hin jedhin ija kee qabadhu jettee biraatii kuttee sodaattee jechuudha. Waliin baqattee sokkitee har'a immoo taraa ishee bakka ciisicha isaa dura galtee qulfii namarraa fudhattee ol galtee maalajii ol galtee maalajii dhuftee ani wayyaa qayyarachuu fi ati maalajii zim jettee ol galte barri hin qosoqqostuu kan jettee jechuudha. Inna inni garuu maal fuutaa siitii maal hojjette addanaatii jedhe, ati maalajii dhuftenna wayyaa qayyarachuu kan dhufee amma siin haasaa jira miti, wayyaa qayyaradheen dhufa, mana galee anna eegadhee siin hin jenne, ati maal hojjette addanaatii jedhee jechuudha. Qiimii kaleessa baafattii jechuudha. Isa kaleessa inni kaleessatti hojjete har'a taraa isheetti hojjette jechuudha. Dhugaan kolfee miti, nan kolfee miti, maaltu na kofashiise beektanii? Uu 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 jette bar waan gochuuf uu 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 namni hin jiru addana ollaa namni hin jiru jettee iyyite. Boodarra mushiyee mushiyee otoo isheen jettu hin dhufte naate, bayi bayi jette manaati. Burukeetiin bayi jette manaati dhugaa. Mattachi. ጥራት ጥራት አይ ብሩኬ ውጣ ውጣ። አይ አይ።